Sammuu Gaadi'ame. Barri dhufee lufaa hammam yoo cimellee mootiinis ni kufaa. Barri jijjiiramaa kan kaleessa deeksee hadha qananiisaa isa hadha miidhee silaa boru kiisaa. Keenya kunoo maali barri jijjiiramne hiremoo abaarsa. Abaarsa akkan jenne sababa isaa dhabne hireedha jechuufis gabrummaa baadhannee waliin hin dhalanne. Sababni isaa maali? Maaliif ilmaan sabaa bara dhufee lufaa lubbuutti gabbarti? Maaliif Oromiyaan osoo nu beelofnu ilmaan diinaa soorti? Akka hunduu beeku dhangaan gola ishii nyaataniin dhumatu, aannan qabee ishii dhuganiin hir'atu. Garuu ijoolleen ishii nyaannee garaan qabnu garaa beelaan jirra. Nu bareedeen beeku daaran baanu dirra. Warqeef albuuda ishee diinatu kan dhafaani, dhadhaafi damma ishee nyaaphatu quufaani. Keenya kaayyii dhabee madhumaan marama, deettu harmi gogee dhalli dararama. Biyya dhukkubsataan dawaatti hin arganne, biyya lammiin dhuggee quuqaasaan himanne, biyya olaantummaan seeraa keessa hin jirre, biyya lammiin ishii walqixan hiriirre, biyya haqa dubbachuun yakka itti taate, biyya hoogganaan ishii dhugaatti lagate. Biyya kana keessatti diimokiraasii faarsu, badhaadhina jedhaa uummata rakkataa afaaniin badhaasu. Biyya jaarraa torbatti jijjiiruu dadhaban, hadha milkaa'ina keessatti lallaban. Isaanaa jedhanii ani gama kootiin tangaafii nattaatu, ilmaan Oromoodhaa abjuu sobaa baattee jara duukaa kaattu. Dhiisaa jedhaan maaloo silaani gorsinaa isaan fudhatu, nu isaan taajjabna isaan nu tuffatu. Bitaacha nutti ta'ee mala isaa wallaalle, yoo beektan nutti himaa akkamiin dubbisan duudaa duddagal. Yaa ka beekaa duudde dhageettu dhaga'i dhaabbatteen mugini, nadhii kaatee dhabdu eebjuun hin dhugini. Osoma ilaaltu biddeen gogaa nyaatta, ciniinsuu maseenaa maadhalaaf eeggatta. Yaa abbootii seeraa galmee mana murtii ilaalu jirtan, abbootii alangaa qondaaltota Oromoo yakkaan himattan, eenyu akka shakkamaa eenyu akka yakkamaa uummannis ni beeka isinis ni beektan. Lubbuuf sodaattanii haqan lagatina, waadaa biyyaaf seentan tasan dagatina. Olaantummaa seeraa afaaniin faarsitan hojiin agarsiisa. Yoo kanan dandeenye kakuu hin cabsinaa galaa hojii dhiisa. Dubaddee laalaa kan darbirraa bara, dhaabni boruu badaa gama uummataa goraa. Yaa obboleessa kiyyaa faayidaa hadhaatiif jetteen sobamini, saba irraa baateen galatan dhabini. Uummanni galaanni si nyaata, booda ni salphatta akkan taane taata. Ijoolleen Oromoo humna waraanaatiif poolisaa taatanii, biyya keessan eeguuf nagaa kabachiisuuf kan manaa baatanii. Biyya jechuun nama jechuun biyya, biyyaaf jiraatanii biyyaaf du'uu wayya. Meeshaa uummataatiin uummata miidhina, dhaabaaf gargaartanii uummata nagaa hidhatti hin guurina. Nu qorannee hiinee hin qorannu, inni jedhaa ture amma maadha ga'ee uummata nagaa hidhatti ugure. Shororkeessaan nu uummanni nagaa jedhee gaaf dubbate, beekaa dubbate mutas afaanii baate. Seenarraa baradhaa, warri isin dura waraanaaf hidhate sirna dargii keessa uummata saaganee dhaaba jala kaate. Gaafa dargiin kufee gammoojjii keessatti bineensi isaan nyaate. Warri galte immoo waan qabattu dhabdee okolee tolfattee kadhaaf daandii yaate. Kaleessarraa bara uummataaf birmadhaa gara uummataa goraa, yookaan walqixxetti rakkoo biyyaa furaa. Dura dhaabbattanii seenaan xureessinaa, dhiiga gootaa jigeef ifaajee hayyootaa tasan balleessinaa. Muka jigaa jiru jala dhaabbattanii isinirra jigee boodan salphattanii. Mootummaan kufeeru isinitti hirkatee lubbuu ilmaan sabaa gaafa galaafate. Seeraanis seenaanis boruu wayi gaafanna, lolaanis tolaanis gumaan ni baafanna. Silaa Oromiyaan qaata bilisoomte, isintu gabroomnaan ishiinis gabroomte. Gabrummaa yoo jedhu waa lamatti hiramti. Gabrummaa qaamaatiif gabrummaa sammuuti. Kan qaamaan gabroome bayaa gala dhabee diinaan to'atama, kan sammuun hidhame osoo bayee galuu ilaalchaan gabrooma. Garuu hunda caalaa gabrummaa sammuuti. Jaamaa doobbii lixe kan nama taasisu, harqoota gabrummaa kan namatti baachisu. Kan sammuun gabroome gaarii qabu dhiisee gadhee ormaa laala, aadaa ofii ganee aadaa ormaa dhaala. Alagaa leellisa lammiisaa abaara, mana ofii diigee kan ormaa ijaara. Gabrummaadhaan boona sammuun gaadi'ame, of ta'ee hin yaadu dubbachuudha malee waan jedhame. Maaloo ilmaan ayyaa, mallattoolee kanaan isin uf madaala. Sammuun kiyya kuni gabramu bilisa, jedhaa of gaafadhaa ofumaaf deebisa. Sammuun bilisoome harma isa dhalteetti rasaasa dhukaasa, ajaja diinaatiin saba isaa hiraarsa. Osoo hin hubatin miidiyaa irra ba'ee dubbii sobaa labsa. Nama falaasabni burjaajesse waliin hin burjaajjayina, roobootii taatanii qilee bu'aa jedhan deemtaniin bu'ina. Sammuu keessaniifis carraa yaaduu laadhaa, wanni itti amantan galmaan gayuuf kaadhaa. Warra dheebuun aangoo macheessisan faana hin gatantarina, sirna kufaa kufe deebistanii dhaabuuf irree hin ta'ina. Namni lagni nyaatu hoomacha qabata,
hanga lubbuun baatuuf numa tattaafata akkas ta'ee malee barrisaa dhumeera isintu irkise sirnichi kufeera maal yoonaan jettan mallattoon kufuusa qabeenya ummataa waraanaan saamsisa dorgomtoota hidhee waan dorgommii faarsa eenyoliin dorgomee eenyu mo'atuuf moo sagalee ummataa kophaa dhuunfatuuf dorgomaan yoon jire dorgommiin hin jiru yoo dorgomuu fedhe Jawaariif Baqqalaa Kiyyoo Gadaa furu yoo kun hin taane eenyuun keessaa ummanni filata moo kophaa dorgomee kophaa injifata tun hin taatu dhiisaa ijoolleen Oromoo isin biraa hafa galaanni dhufaaru isaanitti da'ee haree isin lufa qee warra gumaa deemtaniin dhaqina goobanarraa laalaa idaa seenaatitti harka hin naqina kun mootummaa addunyaan dudda itti gale sirna nafxanyaati sirna dargiin qotee mana fincaanii isaa jalatti awwaale isin biraa deeba warra du'aa boollaa kaasuuf tattaafatu warra miniliikin boollatti waaqeffatu warra biyya kana duubatti hambise warra olmaa kadhattuuf Finfinnee taasise biyya boodatti hafte fuuldurarraa kaate biyya maqaa isaaniin addunyaa irratti eegee biyyaa taate waa'ee biyya kana waggaa 3,000 seenaa boonsaa qabna jedhanii dubbatu biyya mootiin ishii kunoo hangaadhaa addunyaa naannaa kadhaaf ija qotu raajii jara sana warra hadha dhiisee kaleessa jiraatu biyya kana keessatti badhaadhinna jedhaa maqaa moggaafatu maaloon sobamina warra jira ajjeesee ekiraanuuf faarsu warra imimmaan naachaa soba dhangalaasu mee isinuu jedha badhaadhinni afaanii garaa beela baasa seenaan boonsaa kalee biyya kufaa jirtu bakka kuftee kaasa hin kaasu yaa ilmaan Oromoo gudeedaan dhalattan yoo jaalala Oromoof Oromiyaa qabaattan nutti goobantanii nurratti hin duulina kan darbee nu gayaa godaannisa seenaa nurratti hin uumina faayidaa hadhaatiif jecha sobamtanii warra harmee reebuuf ulee yoo taatanii goobana kaleessa harma hodhee guddate diina waliin mureen gargar hin baatan yaa ilmaan Oromoo waraanaaf poolisaa aangawoota Oromoo biltsiginnaa keessaa warra abbootii seeraa haqa dabsuu jirtanii abbootii alangaa yakka ofii oomishtanii ammas deddeebi'ee wanni isinii dhaamu kan filannoo dhabee biyya diigu waliin diiguuf hin bayina feetannuu qabsaa yookaan qabsoo sabatti gufuu hin ta'ina yoo kana diddanii shororkeessaa waliin nu shororkeessitan daandii galma milkii itti deemaa jiru yoo nu dheeressitan imimmaan Oromoo beenzila isinitti ta'ee isinaa bobeessu dhiigni ilmaan Oromoo hirmi isinitti ta'ee isinaa balleessu lafeen jagna dhumee isinaa waraantu ilmoon teessan isinaa wallaaltu firiin facaafattan isiniin margin dhibee isin dhibamtan ogeessin argin dhiigni obboleessaa isinaa macheessu waan garaa dhalaa isinaa maseensu warri dudda galtan osoo dhageessanii warri iyya aayyoo ilaaltan teessanii amiin jedhaa fudhaa fungatii keessan warri faallaa kanaa sabboontonni Oromoo waraanaaf poolisaa kan kafalaa jirtan wareega bilisa ammas qeerroof qarreeni warri biyya keessaaf biyya ormaa jirtan yaa hayyoota Oromoo sababa qabsootiin hidhattu guramtan biiftuun bilisummaa isinii haa baatu biyyaaf biyyeen teenya bilisa haa taatu tun toltu haa qabattu qabsaa'ota keenya osoo bilisummaa hawwan duuti dura baateefis rabbiin qananii jennataan isaan haa badhaasu daadhii jennataarraa isaan haa obaasu barreessee kan dhiyeesse Barreessaafi weellisaa Gammachuu Teshite Onk.